Lafee live seeneetiin jira. Har'a waa xiqqoon dubbadhee deema. Walii share godhaa. Baga nagaan dhuftanii. Addunyaa dhufeera, Muktaar Arsii, Bat Mabruukaa, Taajir Ahmad Hassan, afaan Arabaatiin kan akkasii Ahmad Hassan jaame, Aanaa Khadiir Heebboo, baga nagaan ol seentanii. Ol seenaa, kophee firraa yaasaadhaatii gattaa'aan isinin ja'a. Jamaal Awwal, Masuud Ahmad. Okay, nigaa hedduun barbaadu. Waan irraa dubbachuu deemutti seenaa irra deebi'ee, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan? Bakka jirtan hundatti dhageeffadhaadha. Kunis dhufee booda dhageeffataa. Isin taatu walii share godhaadha yookaan dhiisaa. Har'a waa'ee waraana woborraa hin dubbachuudhaaf deema. San dura garuu dhaamsaan qaba. Torbaan guyyaa 3 moo 4 waa'ee diinaa, waa'ee qabsoo, waa'ee uummata keenyaa irraanfanneeti wal afaan deebineetuma wal morkii taane keessa gallee wacaadhaa jirraa. Kun diinaaf hulaa banaa. Silaa haga wal irraa dubbannu kana diina irraa dubbanne, haga warra qabsoo kana diina irra qabsooyne irra bu'a qabeessaa jeetiin amanaa. Yeroon nurraa haftee irratti gubaadhaan jirru, yeroo keenya kana, humna qabnu kana silaa kara diinaa deebifnee, waa'ee uummanni keenya haala hamaa keessa jira. Dhukaafni irra banameeti mootummaan naannoo Amaaraa waraana ergitee, Shimallis waraana ergee uummata keenya, uummata miskiina dhawaadhaa jiranii. Garuu guyyaa 3 kana waan kana quban qabnu, wal afaan deebineeti wal nyaachaadhaa jirra. Itoophiyaan duulli karaa hedduun itti deemaadhaa jira. Karaa Sudaaniin duulli akkasuma deemutti jira. Tigraay gabbuuteetti lafa qabachaadhaa jirti. Biitti sun addaan bittinnaa'uudhaaf deemti. Addaan bittinnaa'uudhaaf deemti. Haalli gaariin as deemaadhaan jiru fannoodhaa fi kun Orometti bobbahanii jiranii uummata Oromoodhaaf fixaa jiranii, kanaas sammuu qabadhaadha. Kanarraa dubbachuu dhiifneeti wal afaan deebineetuma asumaa fi wal nyaachaadhaa jirra, which is not good. Gaariin ta'u. Yoo dandame gandametti karaa diina keenyaa haa xiyyeeffannu. Diinni keenya nu jeessaadhaa jira, nu fixaadhaa jira. Uummanni Oromoodhaa qabsootti jira. Yaada keenya, falmii teenya, aktivistummaa teenyallee karaa diinaa haa deebifnu. Walirra deebinee aktivistii ta'uun bu'aan qabu. Gooti Oromoo hedduudhaa tun tanuma yeroodhaati. Wanni Oromoon wali gootu kun, wacni kun kanuma yeroodhaati. Bu'aa nuuf qaba, bu'aa nuuf hin qabu. Wal abaaruun, wal arrabsuun bu'aa takka illee nuuf. Waa'ee waraana bilisummaa Oromoodhaa. Ani waan hedduu jira waan hin quufarraa hin qabne. Waan hin quufarraa hin qabne. Naamusa waraanaatii ala waan isaan baasaa hedduudhaa jira. Waan kana hoogganni isaanii akkamitti manage godhuu dadhabanii an hedduun ajaa'iba. Yoo dhagan akka tasaa dhaamsaan dabarsaaf. Warreen viidiyoo kana dhageeffattanillee dhaamsa dabarsaadhaaf. Har'a waraanni bilisummaa Oromoodhaa mata matatti cellphone smartphone qaba. Mata matatti FaceTimeiidhaa fi Messengera gubbaa oolan. Namaa hojii haasawaadhaa kuun WhatsAppiidhaan, kuun Viberiin, kuun Messengeraan, kuun bakka fedhe dawwalu. Icciitii dhaabni kun iccii takka illee qabachuu hin danda'u. Hanga waraanni isaa ka fedhe cellphoneiidhaan tokkochi kuun achi dawwala, kuun as dawwala, kuun Messengera irra oola, kuun Facebook FaceTime keessa oola, kuun Facebook irra oola. Nuti yeroo qabaanneeti Facebook irra oola. Waraanni gaara keessaa qabsottiin jira ji'u abbaa fedhe dawwalee abbaa fedhe dubbisuun, abbaa fedhe wajjin qunnamtii uummachuun icciituma teessan, icciitii waraanaatiif illee gaariidhaa miti. Hoggannummaan dhaaba kanaa, hoggannummaa waraana kanaa akkamitti waan kana manage godhuu dadhabe? Akkamitti miseensa hiliidhaa biyya alaa abbaa fedhe dawwala? Of course mootummaa keessallee nama qunnamuu danda'an jechuudha. Maaliif? Cellphone qaban. Isin saaxiluudha danda'an. Bakka jirtan isin taa'ee namni isin keessaa bitame mootummaa isin yaamuudha danda'a. Karaa biraatiin osoo hin beekamne namni walirraa illii qaba. Icciitii harkaa baasuun hedduu laaftuudha. Anjoolee waraanaa anaa wajjin haasaa turtee jira. Anaa wajjin dawwalanii haasawaa turee jira. Gujirraayis, Wallaggarraayis, Arsii keessaayis, Harargee keessaayis. Yooniin an nama diinaaf dalagu ta'e, they have no idea. No idea. Akkuma na qunnaman kanatti warra diinaatis qunnamaadhaa jiran, obboleeyyan kiyya. Wanni kuni takka waraanni kun akka saaxilamu gooti, lamada icciitee akka kun hundinuu because of your weakness. Dadhabbii hogganni waraanaa qabu, dadhabbii Marroon qabu, dadhabbii warri waraanaan deemne jee qabuutu arra kanaan dhufaadhaa jira. Waraana keessan manage godhuu hin dandeenye. Waraanni riphee lolaadhaa. Cuftinuu kun kompiitaraan deemmatu, kun silkii harkaatiin cellphoneiidhaan, kun messengeraan bakka fedhe. I'm sorry to say this, but walitti himuudha qabna. Walii dhaamuudha qabna. Waraanni gaara keessaa bakka fedhe qunnamuu danda'u, abbaa fedhee wajjin haasa'uu hogguu danda'u. Kana jechuun icciitummaan teessanuu ala jirtii jechuudha. Icciitii qabachuu hin dandeessan. By the way, commentii godhuu dandeessan. Warri follow na gootan commentii godhuu dandeessan. Akkasitti seeraa godheessa, warri guu follow na goote, you can comment, na jalatti commentii godhuu dandeessa. Duraan commentii cufaadha ture, mee ilaala akka dandeessan ammaan tana. Commentiin baneetiin jira ammaan tana. Yoo follow na goote commentii godhuu dandeessa. Yookaan waan dandeessatti fakkaatu. Akkas godhaadhaa, jara keenya, jara waraana hoogganeettan, Marroodhaa fi eenyu, Gammachuudha, Sanyiidha, eenyu fa'aadha, maqaa isaanii neemdama. Wanni dura if eeggachuu qabda, waraana keessan sirna qabsiifadha. Waraanni sirna qabu hoggana abbaa sayliitiin malee miseensa sayliidhaa bakka fedhe qunnamuu hin danda'u. Hoggana hayyama abbaa muraasaatiin, abbaa buttaatiin, abbaa cibirraatiin ala bakka fedhe akkanumatti qunnamuu hin danda'u. Diinni akka fedhetti cabsee isin keessa seenee isin diiguu danda'a. Icciitiin isin haasoytan always wanni silkiidhaan wajji haasoytan gabbaatee miidiyaa gubbaa jirti. You could not fix this. Kana maaltu fida? Miseensummaa waraaba tokko silkii ol fuudhee nama wajji haasoynaan waraabame. Waraabame. Kun isiniitu if saaxilaadhaa jira. Isiniitu icciitii keessan baasee dabarsaadhaa jira. Isiniitu kanaan gad dhufaadhaa jira. Waan kana dandeessan waraana silkii irraa guura. Silkii irraa guuraa yookaan maanii wal godhaadhaa akka waraanni bari hin danda'u, it is impossible. Cellphoneii qabaatanii ayyoon asii Ameerikaa cellphoneii iPhone tokko bareedaa ergeef, he tell me everything, all the secret. Yoon asii koompitara tokko bitee miseensawaatiif erge, isa gaa waan jiru hunda natti hima. Garuu kaayyoo tiyya waan duubaan jira waan hin ergeef hin beeku jechuudha. Waan kana warri silaa ni hoogganeettan akkamitti ilaaltan? Takkaa itti yaaddanii beektu? Takkaa itti yaaddanii beektu waan kana? Karaa kanaan akka nyaadhamaadhaa jirtan takkaa itti yaaddanii ni beektanii? Gaara taa'eeti ala kanaa dubraa wajji haasawu. Dubraa wajjin. Yaa lubbuyyee, sin jaaladhaa, I love you, ala kanaa Awurooppatti, Ameerikatti inni beekadhu gaara jira. Bosona jira. Lolli zaatti aantu gubbatti ta'uudhaaf ta'a. Intala jaalatu ta'uu jaasu tanaaf icciitii waan achi jiraa guutuudha himaaf. Guutuudha himaaf. Intala si jaalatu ta'uu jaasu tanaaf waan inni hin qabu. Takkaa Finfinnee jaalata. Icciitiin karaa hedduudhaan isin harkaa bahaadhaa jirti. Karaa hedduudhaan. Waan kana harkaadhaan jirtan. An akkatti maanii godhuu danda'u teessan hin beeku, garuu kufaatii addeemtuun if dur isinii maadhaa jira. Yoo haala kanaan deemtan kufaatii hamtuudhaatu as deemaadhaa jira. Kufaatii hamtuu. Waraana smartphoneii qabatee lolu waraanni Ameerikaa tokko akkasii miti. Waraanni Ameerikaadhaatu yeroo dirqamarra jiru warra hanga hoogganaa malee intarneetiidhaa fi cellphone irraa fagoodha. Silkii waraanaa ta addaatu jira. Silkii waraanaa Ameerikattu ta addaa jira. Ta social media takka illee hin qabne, tanuma silkii dawwaluu emergencydhaaf. Silkii waraanaa sani. Keenya garuu Guji keessa taa'eeti iPhoneiidhaan FaceTime Ameerikaa haasawa, Awurooppaa haasawa. Hayi. Waraanni kanaa buxan qabaatu. Sirnan qabaatu. Waan kana qaceelfadhaa, sirreeffadhaa. Karaa biraatiin dubbii obboleessa keenya Kamaal, Ustaaz Kamaal inni dubbadha. Ammallee ragaan as ba'ee hin jiru. Ragaan as ba'ee hin jiru. Nama Wallaggaatu namni jaha harka duubatti hidhee isaa rafu qabanii harka duubatti hidhanii ijoollee Wallaggaa ta Horoo Guduruuti dhufte ajjeefte Arsii keessatti. It doesn't make sense. It doesn't make sense. Koottaati ragaan as ba'a, obbolee kiyya. Wallaahi an dhugaa siima. Wallaahi gootummaa gurbaa kanaatti xiqqeessaadhaa jirtan. Wacammaa hallaayinaa, obboleen kiyya. Dhugaan olitti hima. Silaa ittiin boonuu qabna. Gootummaa gurbaa kanaa xiqqeessaadhaa jirtan. Ilaalcha namallee karaa hamaa oofaa jirtan. Warreen waan kana wacaadhaa jirtan. Please, saba guddaa kanaaf wareegan. Wareega isaa kana xiqqeessitanii waca kanaa jecha, wacammaan tana ilillii Facebookii jecha wareega gurbaa kanaa hin xiqqeessinaa, bileessa rabbii jaa. Oromoon duris wareegamaa ture qabsoodhaaf. Fuulduraas wareegamuudhaaf ta'a. Jara keenya wareegamuudhaaf ta'a. Yoo ka wareegame hunda gandi lafaa ka'ee gumaa naa kafalaa jee, gumaa sana eenyu kafala? Gumaan qabsaawaadhaa bilisummaadha. Bilisummaadhaan baha. Yoo inni hundi lakkaawwate, hundi lafaa ka'ee lakkaawwate, abaluu kiyyaatu irraa wareegame, nama maarree dhawee jedhanii gumaa naa kafalaa waliin jenne, eenyu kafalee hunda kumaantamaan dhume. Arsii kun meeqaan dhume? Ee, qabsoon tun eegalte, warri lubbuun isaanii hizaabarra dhumte Arsii fi Harargee dhaame. Akkasiimi. An kana wanni hin jiruuf waan inni keessa ture beekuuf hin jedha. Waan inni qabsoo keessa ture. Harargee hojii soleetiin Arsii hojii solee waan hin beekuuf hin jedha. Warri gootummalleen if duuban deebine kan akka wareegame kan lakkoofsi hin beekamne uummata kana. Akka waan Ustaas Kamaal Arsii keessaa nama dura wareegamee maa fakkeessitan? Maa fakkeessitan? Akka nama qabsoon beeyne maa gootan, obboleen keenya? Wareega nama kanaa maaliif xiqqeessitan? Waca Facebookii kanaan wareega nama guddaa kanaa, namni sabaaf wareegame nama guddaadha. Nama guddaadha. Rabbi biratti illee, ilma namaa biratti illee. Waca as gubbaadha. Alawaadaa Arabaa keessaa. Alawaadaa Arabaa keessaa wacnu kana kan dhugaa seetanii wareega gurbaa kanaa hin belleessinaa. Hagam maantanaa ragaadhaan as bahuu hin dandeenye. Ragaa fida jenne as bahuu hin dandeenye. No evidence. Mee mucaan ragaa dhiyeessu kun nama Wallaggaa namni jaha Kamaal isaa rafu dhaqanii lafatti hidhanii harka duubatti hidhanii namni jaha ijoolleen Horoo Guduruu ajjeefte. Does that make sense to you? Does that make sense? Namni qawwee qabu nam jahatu isaa rafu jiru qabee lafatti hidhee ajjeesse. Does that make sense? It doesn't make sense, jira keenya. Ammaasi warri nama ajjeessu warra Horoo Guduruu qofa. Nam tokko ajjeesuudhaaf achirraa dhufu qabanii Horoo Guduraa dhufanii haa inumaa Israa'eeluma jechuudha, bakka Israa'eeluma haa jennuuni. Israa'eeluma achirraa ka'anii yoo bararanii dhufanii nam jahaan nam tokko ajjeesanii achi deebi'u. Please, waan sense kennaa. Tiin as baa jenne hanga tanaan jirtu ragaan tokko illee ni jiru. Ragaan tokko illee ni jiru. Ani silaan ragaa qabatamaa qabaadhe hunda caalaa ka dubbatu ana. Garuu ragaa malee waan hin boritti qaanfadhu never. Ragaa malee waan hin boritti qaanfadhu maal jeen dubbadha? Dhiiga goota kanaa gubbatti hanjamuu hin barbaadu. Goota kiyya naaf wareegameen ja'a, niin faarfadha. Kanaa ala kolkolee wajjin as gubbaadha. Atakaaroo takkaa lama jedhanii dhiiga goota kanaa balleessuun sirrii natti fakkaattu. Irra warra sirraayyuu, warra qabsoo hin beeyne, warra dirree qabsoo dhaqee hin beeyne, warra wareeyni maal fakkaataa hin beeyne tas gubbaadhaa wacaadhaa jira. Jaallan qabsoodhaa warri dirree wajjin jiru akka ilmaan haadhaa fi abbaati. Akka ilmaan haadhaa fi abbatti wal jaalata. Regardless of your region, your religion, akka ilmoo haadhaa fi abbatti wal jaalanna gaafa gaarii jiru. Maaliif? Isaantu wal awwaala, isaantu wal kafan, isaantu madoo wal wallaan. Namni gaaroo jiru ati Arsi, ati Hararge, ati Wallagga waliin hin jiru. Kan hubadhaa. As social media gubbatti kaasunu kanaa miti. Namni gaara wajjin jiru ilmoo haadhaa ta'u wajjin dhalaterra nama achi wajjin jiruutu walitti jabaadha. Santu irra wal jaalata. An kana waan arkee beeku. Warreen biraa warreen gartan dubbadhaa. Ati Arsi, ati Hararge, ati Wallaggaan hin jirtu. Hin jirtu. Isin waan comfort zone keessa lafa nagaa jirtaniif. Namni lafa nagaa keessa jiru waan fedhe jedha. Waan fedhe jedha. Waan Arsii ta'eef ajjeesanii, waan Arsii ta'eef akkas godhanii, waan ilma amma tokko Harargee middii kaa'e. Harargeedhaas wajjin ajjeesanii, garuu hangammaa maqaan himne. Haa du'u, Harargeedhaa qabsoo du'e. Yoo du'e goota keenya jennaan, nuuf wareegame jennaan malee gumaa nu baasaan hin jirtu. Abaloo hojjetee hin jirtu. Namni qabsaawaan gaafa qabsoof bee du'e, that's it. Harargeen gumaa naa kafalattu akka dhageessite hin jirtu. Never. Maaliif? Qabsoon gaafa manaa baate wareegamte. Gurbaan tokko Kamaalii wajjin haa jiraatu. Baga wajjin jiraate. Baga hojii wareegame. Maal rakkoo qaba? Akkatti du'e, akkatti wareegame qoradhaadhaatii nuu himaan, dirree qabsoo keessa hin jirtu. Akkatti wareegame mee qoradhaatii nuu himaa, nuu gabaasaa, goonni keenya maamanurraa wareegame hin jedhamu. አይባልም። Gaafa manaa bee wareegaaf kenna. That's it. Akkasii yeroo teessan asitti gubinaa. Pass on. Uummanni keenya diinaa wajjin harkaa wal qaba. Qabsaa'onni keenyaas diinaa wajjin harkaa wal qaba. Qabsoo hedduun nu eeggata. Qabsoodhaaf karaa hedduudhaan gumaachuu dandeenya. Yoo waan gaarii dubbanne, yoo wal gorsine, wal jajjabeessine, waraana keenya biyya keessaa lolaa deeme, yoo hawaasa keenya ijaarre, deeggarsa gurmeessine, injifannoo san ni geenya. Garuu dalagaa walii baafnee duubaa miilee waliinee waay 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 waay, Facebook irraa wuu waay, akkam taane, wuu waay, maal qabsaawaan hin iyyu, hin boohu, ni geeyrara, ni dhaadata, gumaadha kafalata. Maal taatan? Maal taatan? Boo'uun aadaa Amaaraati, aadaa Oromootii miti. Wacuun aadaa Amaaraati, aadaa Oromootii miti. Oromoon hidhaadatti, higeeyratti. Oromoon waan garaa siidhaa dhokfatteeti gumaa baafatti. Social media gubbaa wacuun aadaa Oromoodhaati miti. Kanumaan isin himuudhaaf deema. Qalbii isin haa kennu. Qalbii waan qabsoon taate ittiin beektan, waan qabsaawaan ta'e itti hubattan isin haa kennu ja'a. Fayyadaa, yeroo gaarii.